aadaa lukaaf lukee Oromoo Maccaa. Yooyyaa ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota dhaggeeffattootaa fi hordoftoota sagantaa hundee Oromummaa. Torbanitti yeroo hundumaa sa'aatii kanatti kan isiniif dhiyeessinu qophii keenya hundee Oromummaa keenya har'aa mata duree aadaa lukaaf lukee Oromoo Maccaa jedhuun qabannee dhiyaanneerraa haga dhumaatti nu waliin tura. Adeemsi ittiin Oromoon Maccaa dhugaa dhokate barbaadu lukee yookiin lukaa lukee jedhamee beekama. Hawaasni Oromoo dhugaan ilmoo waaqati jedhee kan amanu tooftaa ittiin dhugaa barbaaduu fi tiksu garaagaraa qaba. Isaan keessaa jaarsummaan, warri qaalluu fi bokkuun warreen hangafaadha. Dhugaan nama jalaa dhokatus waaqa jalaa hin dhokatu kan Oromoon jedhuuf dhugaa dhokatee ijji namaa otoo hin argin raawwate akkamitti baasa kan jedhu gaaffii cimaa kaasa. Dubbii ijoo kanarratti dhaabbileen sirna haqaa ammayyaas ragaa irratti hundaa'uudhaan dhugaa namaa arguudhaaf hojjetu. Al tokko tokko garuu otoo namni hin argin yakkoonni dhoksaadhaan raawwataman hawaasa burjaajessu. Eenyutuu yoom akkamitti maaliif yakka yookaan badii kana raawwate gaaffii jedhu deebisuun ni ulfaata. Jaarmiyaalee araaraa Oromoo keessatti malleen ittiin dhugaa dhokate kamiyyuu baasan jiru. Keessumaa Oromoo Maccaa biratti malli ittiin dhugaa dhokate qoratanii baasan kun lukaa lukee jedhamuun beekama. Iddoo tokko tokkotti immoo lukee yookaan lukoo jedhamees waamama. Lukaa lukeen adeemsa ittiin dhugaan dhokate argamu. Innis namni dhugaan jalaa bade tokko nama shakke karaa ittiin qulqulleeffatudha. Sababoota garaagaraa irraa ka'uudhaan namni dhugaan jalaa bade yookaan yakki irratti raawwate tokko abaluun shakke naaf qulqulleessaa jechuun jaarsa biyyaa qaalluu yookaan abbaa bokkuu naannawa sanitti himatu. Jaarsi biyyaas nama shakkame bira deemuun abaluu waan kanaas shakkeera jedheera waan itti shakkamte raawwatteetta yoo ta'e gatii yookiin gumaa baasi. Yoo hin raawwanne jette ta'e ammoo luka kennadhuuti qulqullaa'iif jechuun gaafatu. Yoo shakkamaan amane achumatti badii sanaaf dhugaa arganii gumaa murutti deemu. Yoo lakki ani waan jedhame hin raawwanne luka haa qabatan nan qulqullaa'aaf jennaan garuu gara lukaa fi lukee qabachuutti ce'amaa jechuudha. Luka yoo jedhamu nama kabajamaa maatii qabu dhugaa hin dabsine amanamummaa qabu gosa shakkamaa keessaa kan qabatamu jechuudha. Namni luka ta'ee filatame sun ammoo aantee yookaan fira dhiyoo shakkamaa keessaa nama dhimmicha sirritti qulqulleessuu danda'u jedhee amanu biraa tokko kan qabatu lukee jedhama. Namoonni lukaa fi lukee ta'uun filataman kunneen waliin ta'uun hanga xumuraatti qorachuun qulqulleessuun dhugaa dhokate barbaadu. Dhugaa jallisuun dheekkamsa waaqaa namatti fida waan jedhaniif namoonni kunneen nama shakkame bakka haa bu'aniyyuu malee loogii tokko malee dhugaa fi dhugaa qofa barbaadu. Adeemsa lukaaf lukeen ittiin dhugaa dhokate barbaadan iccitii baay'ee of keessaa qaba. Lukaa fi lukeen waa'ee badii raawwate sanaa odeeffachuu, xiinxaluu, qoratu. Maaltu yoom akkamitti maaliif raawwate jechuun buusanii baasu. Shakkamicha maaltu badii jedhameen akka walitti fidu qoratu. Guyyaa badii raawwate eessa eenyu waliin akka oole gaafatu. Adeemsa qorannoo keessatti shakkamaa, maatii, ollaa fi hiriyoonni isaa dhimma ittiin shakkame irratti sirritti gaafatamu qoratamu. Hamma gudunfaa wayirra gahanitti yeroo fudhachuun qoratu. Sadarkaa hundatti shakkamichi badii ittiin shakkame raawwateera yoo ta'e akka amanuu fi gatii akka baasu jajjabeessu. Kanas gumaa malee cubbuu waliin gargaarru jechuun gorsu. Yoo dhugaa dhoksite hin horru dhalli nuun dhalatu dhalatullee nuun guddatu osoo hin sobin nutti himi jechuun jajjabeessan. Dhumarratti qorannoon isaanii shakkamaan waan ittiin shakkameen hidhata qabaachuu kan akeeku yoo ta'e ulfaatinuma dhimmichaa irratti hundaa'uun gara jaarsummaa bokkuu yookaan qaallutti geessuun gatii yookaan gumaa baasisu. Yoo shakkamaan dhimmicha irraa bilisa ta'uu qulqulleessan garuu sirna kakachuutiin kan goolabamu ta'uu isaati. Egaa kakaa fi adeemsa kakachiisuu yookaan kaksiisuu mataa isaa danda'etu jira. Hattuun abdii kakataa hatti jedhee mammaaka Oromoon. Sababa kanaaf adeemsa dhugaa barbaaduu keessatti yeroo baay'ee kakaan erga wanti hunduu qoratamee goolabame booda raawwata. Kakaan adeemsa dhugaa dhokate barbaaduu yookaan baasuu keessatti aadaa dhimmi itti bahamu yoo ta'u, kunis akka namni hin somneef xinsammuu irratti ulfaataa waan ta'eefidha. Kakaan hanga akaakayyuu torbaatti deema jedhee waan amanuuf Oromoon sobaan kakachuun abaarsa waaqaa qe'ee fi gosa ofii irratti waamuudha jedhee amana.
qe'ee warra abaluu sobaan kakataniitu oone jechuun waan qabatamaa hawaasicha keessatti raawwate dhugeeffatu jechuudha. Kanaaf waan sobaan kakachuun waan baratame akka hin taanetti amanu. Adeemsi kakaa dhimmoota jajjaboo akka ajjechaa lubbuu faa yoo ta'e bokkuutti raawwata. Dhimmoonni salphaa ta'an ammoo sadarkaa jaarsa biyyaattis dhumuu danda'u. Duraa duubaan lukni lukee fi shakkamaan kakatu. Abbaan kakataniif sun yoo barbaade erga isaan kakachuuf murteessanii taa'anii booda akka isaan hin kakanne dhaabsisuu yookaan ammoo isaan keessaa namni tokko qofti akka kakatu gochuus ni danda'a. Gaafa bokkuutti kakatan abbaa bokkuutu kakaa raawwachiisa. Meeshaalee ulfoo akka eeboo, alangee, okolee, gaadii, sanyii, dhagaa, sibiila, lafee, qoraattii, hanqaaquu duudaa yookaan buqqee duudaa, qaqaa manaa fi gochaalee akka boolla qotuus dursanii mijeessu. Kunis qabiyyee kakaa keessatti wantoota kanneen waamuun akka kakataniif oola. Sana booda jalqaba gara lafa cittuu yookaan wal hanqaaqtutti geessu. Achiin namoota kaan irraa xinnoo siqanii taa'u. Kophee fi kaalsii miilarraa bullukkoo yookaan gaabis ofirraa akka baafatan ajajuun waan inni jedhu jalaa qabuun akka ittaanu kanatti ofii isaanii waaqa ofitti waamanii fedhii isaaniitiin kakatan ajajamu. Eboon namaa nan dhabin, eboon namaas na dhabu, eboon waaqaa nan dhabin, uummanni koo hin qaqaa'in, uummanni koo aaran godhatin, okoleen koo haa gogu, sanyiin naaf hin margin, yoo dhugaa awwaale boolla kanatti na haa awwaalu, hallayyaa qilileetti na haa gatu, hamma lafa gabaa na haa magarsu, ilmoon naaf hin dhalatin, dhalatullee naan guddatin, guddatulleen jilba nan darbin jedhanii kakatu. Yeroo kanatti waaqaa fi qaalluu naannawaa sanatti beekamaa ta'e maqaa dhahuun kakatu. Qabiyyeen kakaa fi maalummaan meeshaalee ulfoo kanneenii waan hormaataa nageenyaa fi itti fufuu dhalootaatiin wal qabatan yoo ta'u waan sammuu namaatti ulfaatu ta'uu isaaniiti. Kana malees erga kakatanii booda lukaa fi lukeen kallattiidhaan wal qabatanii gara mana shakkamaa dhaqu. Achuma bulu. Ganama obboroon ka'anii yaa Waaqni nuti hamma dandeenye qoranneetu homaa dhabnaan namicha kanaa kakanne, yoo inni nu sobeetu dhugaa dhokse ta'e cubbuun ufaanaan galin asumatti hafi jechaa uffata isaanii hurgufataa gara boroo bahuun mana isaaniitti galu. Akka Oromoon Maccaa jedhutti lukeen rakkoolee hawaasaa furuun waloomsuu keessatti gahee olaanaa akka qabu dubbatu. Fakkeenyaaf giddugalli akka bokkuu xulee, bokkuu cittuu, qaalluun danfaa innikaa hawaasa torban kuttaa'ee fi maaram jijoo gabataa ammoo hawaasa walisoof, ujubni warra giiftii mandiyaa hawaasa Oromoo midaaqanyii fi calliyaa biratti hojii dhugaa dhokate barbaaduu hojjechaa kanneen turan yoo ta'u, kan hortee warra Maccaa kaasne malee iddoo hundatti Oromoon guutuun sirna yookaan tooftaa ittiin dhugaa tiksu qabaachuun isaa beekamaadha. Oromoon Booranaa hattuun yoo fiigde akka fiigdu yoo kakattu akka kakattu jedha. Hattuun dhimma hin qabdu dhugaa haaluudhaan garmalee kakatu jechuudha. Hawaasicha biratti faana dhahuun adeemsa ittiin dhugaa dhokate keessumaa yakka hannaa ittiin baasan ta'uusaati. Namoonni dhuunfan ogummaa kanaan sirritti beekamanis jiru. Kanaaf geerrin yookiin gaararraan qarsaa irratti wal beekti jedhanis mammaaku. Dhugaa dabsuun maaliif sodaatama gaaffiin jedhu deebii jabaa barbaada. Hawaasni Oromoo dhugaan ilmoo waaqati jedhee amanu, dhugaa dabsuun ammoo dheekkamsa waaqaa nutti fida jedhee dhugeeffata. Hawaasni waaqa namaa fi uumama biroo waliin nagaan jiraachuudhaaf dhugaa tiksuuf kunuunsuun yeroo inni dabe ammoo qajeelchuun dirqama. Oromoon bahaaf gala ooltiif of galtii oolteef bultee jiruuf jireenya isaa hunda keessatti dhugaan akka tikfamu kan barsiisu ta'uu qorattoota seenaa hedduutu ragaa bahuun barreessee jira. Oromoon yeroo waaqa kadhatu wal eebbisu, nagaa wal gaafatuu fi jaarsummaa keessatti dhugaan sadarkaa guddaa qabaachuu hubachiisuun jalqabanii xumurus. Yeroo jaarsummaa ta'an jaarsi osoo araarsutti hin seenin dura yaa Waaq dhugaa nu dubbisi, dogoggoran oolchi, dhugaan abbaa dhugaateef haa galu jechuun kadhatu. Jaarsummaa keessattis erga dhugaa namaa arganii booda kan dhugaa hin quufne dhugee hin quufu jechuun waan hundaa ol argamuun dhugaa quubsaa ta'uu akeeku. Itti dabaluunis dhugaan ni qallatti malee hin cittu jechuun dhugaan badee kan hin banne ta'uu barsiisu. Iddoo dhugaan hin jirre nagaan hin jiru. Iddoo nagaan hin jirre immoo
jireenyiyyuu hin jiru jechuun barbaachisummaa dhugaa tiksuu waliif ibsu. Akka tasaa ta'ee yoo namni yakkaan shakkame sun lukaa fi lukee qabatee iddoo dhugaatti deemee amanamuu fi yookaan kakatee qulqullaa'uu fi dides wanti miidhamaan sun raawwatu jira. Innis ujuba ulfoo naannoo isaa jiru yookaan iddoo itti sirni lukee kun raawwatu sanatti deemee gibinaa kennata. Gibinaa jechuun nama shakkamaa sana waaqni dhugaa koo fi gumaa koo barbaadee harkaa naafaa fuudhu jedhanii waaqatti adaraa kennachuu jechuudha. Namni sun yoo dhugumaan waan itti shakkame sana raawwatee jiraate hanga diroo isaa keessa jilba torbaatti illee ta'u cubbuun nama miidhamee sun isa hanqatu jedhanii dhugeeffatu. Walumaa galatti jireenya tasgabbii fi naga qabeessa jiraachuuf dhugaa tiksuun murteessaa akka ta'etti Oromoo biratti hubatama. Uummanni Oromoo dhimmoota jiruu fi jireenya isaa keessatti raawwatanii fi uumama lafaa kana irra jiraatan maraaf kabajaa fi ulfina mataasaa qabu. Dhimmi raawwatu kamiyyuus akka feeten hin raawwatu, sodaa fi kabaja uumaatu eegamuu qaba jedhaniis dhugeeffatu. Sababni isaas uummata Oromoo biratti jireenya addunyaa kanaa hunduu safuudhaan kan eegamudha jedhamee amanama. Aadaa dhugaa akkasii kana tiksuun dirqama dhaloota hundaati. Ilaalchi Oromoon kakuuf qabus yeroo namni tokko maaloo nan miidhame namatu dhoksaatti na hate na reebe qabeenya koo balleesse naaf abaaraa yoo jedhee himate hin abaaran. Afaanuma gaariin namni badii kana goote mul'adhu yookiin dubbadhu jedhu malee afaan isaanii malkaarratti hamaa hin dubbatan. Namni badii godhe yoo achi jiraate fi firri isaa yoo jiraate ofumaan badiin qaba gumaan baasa jedhee hima. Kunis kan hubachiisu uummanni Oromoo osoo waliin hubachiisin wal kaksiisutti akka hin ariifanne mul'isa. Obbo Dirribii Damissee kitaaba isaanii bara 2012 maxxansan fuula 68 irratti cittuu lafaa fi muka xaaxessaa jedhamu jala dhaabbatee jaamaa naafa jaarsa dhaabbataa beera kalaalee waamee mutaa gubaa uraa eboo fi daaraa qabachiisee kallacha fuulduratti aantee isaa keessaa nama tokko kan inni kakatu sun caalatti jaalata jedhamu waliin yoon sobe uraan waaqaa gubaan mutaan eboon ibiddi waaqaa natti haa dhufu jedhanii kakatu. Namichi waliin kakatu sun luka namicha shakkamee waan jedhamuuf luka malee kakuun hin jiru. Waaqeffataan ammoo mucaa ofii yookiin haadha ofii waliin sobaan kakatu. Saala lafaa fi dhugaa waaqa hin dhoksan jechuun cimsanii barreessaniiru. Oromoon yeroo baay'ee waan soba ta'etti abadan akka hin kakanne yoo kakachuun murteessaa ta'es meeshaalee baay'ee sodaachisoo ta'aniin akka kakatu nama jaallatu kan akka mucaan yookiin haadha isaa waliin akka kakatu waan taasifamuuf kakuun akka laayyootti kan hin ilaalamne ta'uu isaati. Oromoon sobni gadhee ta'uu fi namni sobus nama gadhee ta'uu balaaleffachuun afoola isaa keessatti geerarsaan akka kanatti ibseera. Osoo maxinoon jiruu xaafiin hin barakatu, osoo sobduun jirtuu gaariin hin barakatu. Uffannaan kutaa wayyaa akka qorraa hambisutti, dubbannaan dhugaa wayyaa akka sobaa hambisutti jedhu. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenya har'aaf qopheeffanne asumarratti goolabneerra. Nama torbanii nunaa jedhu waan nu caqastaniif ulfaadhaa horaa bulaa deebanaa.